Narraaduu arra garuu akkasitti walitti qabamuu dandeenyerra al tokko harka keessa walitti buusa. Kan ilmaan isaa sooratu dameen isaan nan cabsee kan galma isaa muuxatu tuttuqaa qottoo obsee dameen tokko muramnaan ilmaan sagaltu margaa kichuu isaa guddifatee qeellan milkiin wal argaa dambii muka aannanii murteedhaaf hin gogsitu dubbiin isaa dubbii latuutii uleedhaaf hin dhoksitu yommuu kabbaa galaa qeellan biyya aannanii dameen isaa akka goggoofsi ilaalu kadhaananii inni garuu hin mutee si jabaafatee karaa tokkoon muramee badhaadhinaan damee sagal yaafatee karaa tokkoon muramee badhaadhinaan damee sagal yaafate nagaa singafachuun daganne maamuun gaafatun jedhina yafiraa jijjiiramu margametu qalbiin afuuchaa jira ashamaa kam jirtu kan baddaaf gammoojjii shamarreef dargaggoo wallaalaaf gadamoojjii sirna bitoota 34 hirmaanne waltajjii sirna bitoota 34 hirmaanne waltajjii utuu dabaaf shiraa nutti micciiranii kunoo nutoo taane warra biyya jijjiiranii utuma nurraa mulqanii guddummaa keenya Itoophiyaa darbinee addunyaaf taane fakkeenya Itoophiyaa darbinee addunyaaf taane fakkeenya qeellami qeellam kaleessa nageeshi qeellam kaleessa nageenya ishee jedhee hunduu keessaa baqateera keessa jiraachuu miti keessa darbuufuu namnu lagateera seenaan keenya badee ture mootummaan jijjiiramaa tun dhufiin qaawwaan mudaa argamu ida'amuudhaan hin cufiin arra garuu warra jibbaan nutti dhufan jaalalaan moonee biyya diigamuuf gaate misoomsituu goonee warra jibbaan nutti dhufan jaalalaan moonee biyya diigamuuf gaate misoomsituu goonee amma kan daawwatamu qeellami uwwisni miidiyaa kan arguuf dharraan warri kaabaaf warri wayyoo wayyoo akkaman godhaanoon cufanne ulaa baakkoon waan boondeemee dhaqee bulaa karaan dambidolloo finfinnee jechuun yaaddaama amma kun hunduu hafee xiyyaaraan ga'ama. Kanaafuu galatoomaa jenna hooggantoonni keenya quuqamtoonni lammii ijaan argaa jira firii hojii keessanii namni rakkina dhufu maramootanii warri maqaa nutti gootanii hooggantoonni godina warri magaalaa faana galatoomaa isiniin jenna hunduma keessanii wal faana galatoomaa isiniin jenna. Maarree misoomni kun kami jechuu dandeessa tarii biyya magaalomsuuf Maarree misoomni kun kami jechuu dandeessa tarii biyya magaalomsuuf misoomni koolidarii jallisiis ni qaba biyyi keenya nagaadha kun hundumtiyyuu jijjiiramaaf ragaadha kun hundumtiyyuu jijjiiramaaf ragaadha. Qeellam wallaggaa fa'aadachee jiitu kana dunqabbana nagaan baatee dhiitu ija waraasee asaasa qalbiitu dhiichisee sirbee ragada jaartiitu sayyooni aadaa qaba walta'ee waladaba abaaree qaqqaba laaqeensa be'eessaa taliila mirkisaa biyyeessaa gabbataa kan dhaaban guddisaa kan beekan karoorsee malabbaa dubbisaa seenaan sadanuudha maalimeen maadhiisaa haalli teessumasaa baddaa badda daree oomishi midhaansaa qamadii barbaree uffanni aadaasaa kan ibsu gabaree amma dacheen keenya albuuda biqilcha kan beeleensi nyaatee rabbitti ililcha balloo jiituu qeellam kan hunduu abdatu iyyeeyyiin kee martuu kasitti baqatu gaaddisi muka kee kan hunda simatu kan garaan boqotee onneen eekkifatu muka qotamaa jedhu qottoon itti ciranii isin jirtuu maaf jedhu akka waan ofii jiranii ilaamee yaabboo koo ilaamee yaayyoo koo anseenaaf akka hin eeginaa wayyoo koo hoomaatu isiniif na kenne lalisoo firii biyyaa guyyaa tokko naan boontu isinan ciibsaniyyaa gaafa lafti bari'u dukkanni iddoo gadhiisu ifti biiftuu miidhagaa yommuu tiidachee kiisu yommuu oromoo qolwaamee waliin sooratu dhangaa inni kaan waliin reebuuf yommuu qopheeffatu langaa bara gadaa walabaa jibbi jaalala qeequ oromoon qofa malee beela jaan argeen beeku qoraattii jallinaadha dacheen keenyaan biqilchu diina kooddoo jedhee oromoon inililchu yennaa jaalala biyyaadhaa nuyi sanyii nabbichuu warra gaafa adawaa fardaan diinatti cichuu seenaa keenya balleessuuf alagaan arreedee oromoon mootii taanaan maqaan biyyaa bareedee hamleen ni barbaachisa. Biyya goboon baay'atee isa fayyaaf fokkisaa nu aadaa keenya gannaan ormi nurraa bookkisaa warra ofii aadaa qabnu margona kan faranjii ijoollee sanyii gootaa warri sodaanne fanjii guddeen barsaddeetii karaa irratti ganne guucaa ilma abbaa gadaa qabeen arra kan arganne kanaaf si jaallannaa nuti oromoon jenne jabaadhaa dargaggoo. Jabaadhaa dargaggoo armootii fakkootii bilisummaan dhuftee saba qomoo kootii barabbaan ijaaju ilmi wal ajajaa hooggansi oromoo gadaa wal kabajaa kaaddasaa kabajanii nyaata mootii affeeranii ka'umsa dubbii isaanii akkas jechuun eeranii oromoon hin baratu barannaan nu liqimsa
ibsa akkasiin of wallaalaa tumsa keessan nuuf cimsa jechuudhaan jalqabame gaafas mariin paarlaamaa ibsaa taaddasaan qabsiise bara baraan maaf dhaama ilma laaloon alfatee olii qaadam bidooloo jara jedhee mammaakee biyya birriin boqqolloo walal gubbaadhaan bee oromiyaa naannessee qofaa isaatuma moo'e xaaliyaanii qaanessee hamlee ajaa'ibaa abbichuun gaafaasoo waa'ee Oromoo kaasee kaabaa kibban jedhu adda adda faffacaasee Oromoo kan koo jedhee diina dubbii dhorka Wallaggaa Farsii jechuun lafee keenya nu qorka kanaafuu qotaan jennu warra baaf warra lixaa dacheen Oromiyaa martuu nu hundumaaf walqixa kanaaf guddina biyya keenya waliin cimsannu jijjiirama argame kanas waliin tiksannu amma qaatan galee baay'ee sinin tursu jaarsoliin xumurraa martuu isaaniin dursu lammiin kan koodansaa yoomuu wal eebbisa isa karaa maqeessitti mee deebisa dagatanii laataa toleeraa maqaan koo asuma dhiyoodha naggasaa abbaan koo isinii fanawaa taa abbaan koo bargaagaa tiilataa akka abiraan koo dhaamsa goongatinaa nagaa isiniin jecha ulluqaatii darbaatee bagaaraaf jecha urjii barii baatu argitu bakkalcha amma galoof ka'ee nagaan noof golcha. Hamlee of gali dagaagii. Alamitiin